Rabbi si haa godhu. Shugar maamii Ameerikaa jirtu, shugar maamii Kanaadaa jirtu, single maamii Ameerikaa jirtu, single daadii Kanaadaa jirtu, single daadii Awurooppaa kana keessa jirtu, single maamiin biyya faranjii kana jirtu, Rabbi hafuura kee urgeessee bara dhufu haadha manaa kee wajjin nama haramul amiin jalatti soomu Rabbi si haa godhu. Yaa isin doraara leema qabdanii onnee keessantu cufame malee onnee keessan appitaayitii keessan kan cufame kana Rabbi isinii haa banu wallaahi. Walaw kaan osoo biyya keessa illee miskiina wayiitti heerumtanii waa dhabdanii miti. Quufuma. Isin hin ga'u re? Isin hin ga'u? Leencoo kiyya, thank you so much, ulfaadhu Amisha, Rabbi si haa milkeessu. Isin hin ga'u? Hafuurri nu cite maa du'aa yoo isin hin ga'u? Rabbi isin haa milkeessu. Isin hin ga'u re? Ga'ee? Laa ilaaha illallah. Namni tokko gadi jedhan ka onneen madoofte kan akka itti amin jedhu. Wallaahi Rabbi isin haa milkeessu. Rabbi isin haa milkeessu. Rabbi isin haa milkeessu. Nama ka onneen madoofte namuu haajaa garagara qaba wallaahi. Namuu haajaa garagara qaba. Sat jedhee taa'ee bar. Ol hin irratu, ol hin dabalu. Sat. Faaxee meeqatu har'a kamisa ijaarraa uffatee ta'e madaamiin birrii dhooggatee taa'ara akirushaari. Ya Allah. Yaa Baaliyo galtii kiyya hin galchu ba cinqiin deemtaati. Cinqiin deemtaati, galtii kiyya hin galtu osoo duute. Baluun takka Liibiyatti akkas taatee, maaroon takka akkas ta'ee jechuuf himi ka ergatteef. Sin galchu an galtii kiyya osoo duute. Cinqiin deemta guyyaa kamisaati nama osoo si galche cinqii meemta. Inni bahiyootee na yaadde haay na yaannaan si galcha. Bahiyootee na cinqi nama cinqii natti haasa'u hin danda'u. Okay. Na yaannaan seeni. Hin sodaadha, namni guyyaa takka lama cinqii natti himnan achumaan nama san sodaadha. Doctor, Oh, Assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Waa, Akkami? Nagaa wallahi fayyaa. Jirta lafee kiyya. Maan dhufii qabbana jala? Wallaahi dhimma dhufa jedhee beekta, ikonomiin sirrii hin jiru zamoona sii galee. Ijoolleen Awurooppaa guutuun Kaayiroo kana keessa jirti bar. Ee, mana dhagaa bar wallaahi. Laa, akkatti hammattee rafaa jirti faaxee Kaayiroo tana. Faaxeen biyya kanaa miskiina beektaa, garaa laafti, hin diddu. Ee, maal bakka maraa hima jirti arfaate. Yoo Rabbi sii laaffisee nikaa hidhattellee hidhattee, hidhatuu baattellee, guyyama lama sadi itti haasawtee bira dhufnaan maqama biyya faranjii saniin guyyaa tokko ispoonsara naa godhattee si jala ciifti. Wallaahi wabillaa. Wallaahi hin dhuftu. Eh? Maal tuunuu bar ta gaafa ati silkii sisii erga naan jette sunu. Eh. Abboo bar wal dubbifnee jaarsa qabdi naan jedhani namni. Kaayiroo keessaa namni jaarsa dhabuun jira garuu. Namni qullaan bulu biyya kana biyya Fir'aunati beekta. Wallaahi wabillaahi. Wallaahi jechuun garuu maal godhan beekta, mana lama sadi godhanituma waliin gaggaya, rahmata Rabbiiti. Alhamdulillah. Jaarsallee qabaattu ati biyya faranjiitti dhufnaan sin diddu faaxe biyya kana. Naa waan asitti illee hin qabu. Ganaadhallee nama fuudhallee gahee miti si galee. Qorra kana jala tartee rafta, kottu. Wallaahi aslii kiyya yoo dhufe manni tokko keessa jira. Haa dhufu ree bakka. Ee, kottu, gabbataa feetamoo, jiddu galeessa feetamoo, saayizii qofa himatta. Bakka hiriyyaa doktoraati jennaan sirratti wal fixxiyyo amma qaali sanuu. Badii takka isheen jetti ree ofii wanni jedhe yaada qabaa fi. Kaayiroo kana keessa jiraattee dhalaan takkittiin sin diddu, ana itti gaafatama sin didde. Biyya kana keessa waliin hin jiraannu tasi didde. Haati faaxee isheen jetti. Sun humna kiyyaa oli, dhiifama. Sana achumarraa fidadhu karaa miseenjara isiitiin. Sun humna kiyyaa oli. Sun humna kiyyaa oli. Guddaa sun. Natti na guddaa. Anuu sodaadhe dhiise. Wallahi. Sila nama warra sodaa taaree isii kooyi maan dafarre namni. Isiin waraana qabdi bar. Gaafa warra Dubaayin lola addunyaa sadaffaa walitti bananii agarre, guyyaa 3 waraanni addaan cituu dide. Eh? Wallahi an garuu nama qallaalee wayina fakkaatee namni akkana sodaata malee. Ah, homaa qallaalli ni jiru. Membarii ta'a, family. Qallaalli miti, hin ulfaata, hin ulfaata. Hin ulfaata. በጣም ትከብዳለች። Oma godhe godhee godhe ittuma sigaa. Messenger isii hin qabdaa? Ee, hin qaba messenger si yaa dur wali qabnaa miire. Mee xiqqoo achiin laaffisi. Qaayidaan faaxee Kaayiroo kun messengeraan garaa laafa gassir. Ani sodaadha kaaras di akkuma dubartii messengeraa sodaattu illee sodaadha bar. Wallaahi. Wallahi akkuma TikTok irra wajjin haasaa malee hin sodaadha lallaate wannidha. Wanni nama na akka qaalicha kaanii. Angaafa ijoollee akka keetii kana hawaa Wallaggaa na dawwaltee amma TikTokii dhiifte natti fakkaate. Aslii kana maaluma tayuu jetteedha. Isin duraanuu garaa nyaadhee daalachinnuma kiyya kanaan waan qabanii rabbi sodaatanii beeyta. Achiin viidiyoo naa dawwalte. Afaan lama sadi hin beeyta hawaa Wallaggaati. Ee, hin beeka malee. Facebooka kanarratti ijoollee dhiimiile takkaan dhaabaa turte Suudii kana jirtu. Ee, hawaa Wallaggaa hin beekaa malee. Ee, jechi waan doktora kana aslii kana maaluma taa'aaf jetteedha. Isiin yaaddee naa dawwaltee xiqqoo osoo haasofnu akkanuma akkana akkana gootee akkana silkiin harkaa kufee fakkeessitee paantii diimaa ibidda fakkaatu adi diimaa kana na agarsiifte. Anu utaalee silkii darbee reediin fiigee silkii lafaa butee gizee isiin achi as deebitee afaan nagaatiin haasoftu reediin fiigee kilaasittiin tarate. Silkii mamuum jetti. Silkii achirraa isiin tuftee fi akkatti kanaaf beerri jala yaatii bar. Ani akkuma dheessen dheessee hafee reediin akkuma isii ilaalee isirraa muuxannoo fudhate kun amma beera arge shaka shakataan iddaan fuudha jaartii meeqa qaba. Warani jechuun gizee amma sirraa TikTokii irraa bahee karaa tikii irra gizee bakka dalagaa deemu bakka dalagaa deemee achi deebi'aan Oromoo takka wal argoon Oromoo bira hin jiru ammaan. Eessa galtare? Ani magaalaa addaa gala, magaalaa Oromoon hin jirre. Eltiraa lama lama sadi bicha arge. Hin jirti, hin jirti Oromoon magaalaa ta'i. Commentii jalatti barreessanii ol si dubbisiisa. Grantham. Mucaan wayii dhiyoo kanaa asii deemee rabbumaa jedhi nama naa barbaadi kophaa ta'e naan jedhaa ture iyyuu abboo as biyyuma ibsishaa kana magaalaa wayii. Ani amma UK keessa Grantham jira. Ani UK, ani UK jira bara Ingiliz jira. Great Ham. Grantham. Grantham. Eessa Granthamiin kun? Warri Grantham jirtallee faaxee faaxee. 5:05. London irraa daqiiqaa takkaaf sa'aatii 5, sa'a 1:05. Baadiyyaadhaa jedhaa jiran kunoo. No, baadiyyaa miti. London irraa daqiiqaa takkaa fi